Shaashee. Sirba Alii Birraa hedduu waan jaaladhuuf akka dhageeffattan isin affeereera. Baatii tokko booda haruuza koo guddaa akkanarraa namni fuudha kajeeleera. Iddoon isaa Shaasheedha, haadha karra shanii, magaalaa sooressi ciree kumaan nyaatu, magaalaa hiyyeessi qarshii 10 qofaan garaasaa guuttatee gammadee jiraatu. Warri Shaashamannee keessummoota isaa Riiftii Vaalii fidee caccabsaa nyaachisa. Ana Miltan fidee isin keessummeessa, keessummoota tiyya maaltu si yaachisa? Ganama ganama naannoo duwwaa tokkoo yookaan Awaashotti ciree isiniif bita. Guyya guyyaa immoo 81 yookaaniif Abboostoo fudhee isiniin lixa. Galgala galgala ganda Jamaa'ikaa Malkaa Odaatitti balbalarra teennee sirba Shaashee jedhu wal wajjin sirbina, jippaasii guddaa isaa of fuundura keennee. Yoo isinitti tole anatti illeen tola. Yoo isin gammaddan nalleen gammachiisa. Yoo isin taphattan mudhii qabattanii anillee qabadheen isin taphachiisa. Babbareedduun Shaashee boqoon lamaan dhooqa. Morma ishee kana warqitu uwwisa. Kan amala hin qabne dhaabbatee gorora, kan onnee qabutu ol jedhee dubbisa. Wajjin sirbuu feenaan rakkoon takka hin jiru, wajjumaan sirbita kafaltiin alatti. Garuu hunda dura babbareeduu qabda, uffattee tottoltee akka ishee sanatti. Baddaa Arsii dhandhaani mangartuu miti, midhaan gosa gosaa harkaan calleessanii, marquma hambuuxxan, yoo beeloftan immoo waan maashinni tolche namaan fakkeessanii. Qe'ee Leenjisoo Diigaaf qe'ee Nadhii Gammadaa, seenaa kee bushaayaa hin haasayu namni. Mandara beektotaa jechuun si hamata warri ollaa keetii gamanaa fi gamni. Baaleen baanaan immoo ajaa'iba inni, qamadii daashinii kombaayinara haama, usuun dhunne daaxxaa akka waan machooftee takkaaf lama qofa daabboo murteetuma. Maqaa ishii yoo yaaman dhaga'ee dhaga'ee, dhaqee ilaaluudhaaf dharra'ee dharra'ee, arguun kiyya hin oolle dhiyoo tana karaan Baaliyyoo na finnaan na gammade garaan. Biyya alaaf mana sa'aa namaan quufte, dachee Haaji Aadam Saaddoo biqilchite, dachee Huseen Bunee keessatti dhalate, dachee Umar Faani keessatti guddate, biyya goonni kophaan biqilu keessatti maqaan kee guddaadha eessaa fi eessatti. Wallaggaan yoo dhaqe qe'ee Oliiqaa Dingil, Qeellam Wallaggaatti hiiqas koommee sirba. Naqamteen bubbula yoo barbaade Shaambuun, fedhu guyyaa 50, fedhu guyyaa 100. Kan nyaadhu cuukkoodha, kan dhugu aannani, kan naaf qopheessitu mucayyoon magaalti, burtukaana dirreen gabaaf dhiyeessitu shonkoora Wanjitti oomishan fakkaatti. Finfinnee dhaqeetiin handhuura biyya koo ragada ragaduuf Caffee Araaratti, mucayyoon diimtuun ta warra Abeebee Tufaan sirbu naan jette nama magaalatti. Xiiqiidhaan dhalattee xiiqiidhaan guddatte, alagaa na seeti kanaaf na jibbite. Abbaa torba kan koo itti laakkofnaani Oromoo ta'uu koo bartee na sirbite. Sabboontittii jechuun tan akka ishee tana, adda isheetirraa waa hedduun dubbise. Obboleettii Boontuu Baqqalaa fakkaatti tan abbaan eenyummaa barsiisee guddise. Harargee dhaqeetiin yeroo ture tokko naannoo Daaroo Labuu miicataan gamatti taa'anii nan laalan, akka keessan kana wal keessa fiffiigan manaa fi manatti. Warri Haromaayaa loomiif burtukaana, warri Awwadaayii jimaan na simatan. Eenyummaa koo guutuu itti himannaani isaanis eenyummaa ofii natti himatan. Qe'ee Alii Birraa, qe'ee Shantam Shubbisaa, qe'ee Maadii Jaboon keessatti dhalate, qe'ee Usmaayyoo Muusaa keessatti qabsaa'e, qe'ee Falmataa Roorroo keessatti guddate. Inni Shawaa dhaqe Bushooftuu nan qatu, anis gama kootiin Bushooftuu yoo mafe, ulee abbaa Gadaa bokkuu san qabadhee hora Harsadeetti irreeffadhee dhufe. Warra bara kanaa kan bara egeree jedhee irreeffadhe jiidha qabadheeti. Bara itti aanus asin na deebisi jedhee wa'a kadhee adii uffadheeti. Guyyaa gaaf Kamisaa Bushooftuu irra oollee Bushooftuu kan baane guyyaan isaa Jimaata. Keessummoota wajjin Adaamaa dabarree Soodaretti nyaanne laaqanaaf irbaata. Amboo koo, Amboo koo, yaa mooraa leencotaa, qe'ee barsiisaa koo waa hedduuf si yaada. Lafa Jawaar Muhammad kee miilaan irra deeme, qe'ee Hacee keenyaas arguu barbaada. Siidaa Hacee keenyaa, mana barnoota isaa guutuma keessa kee daawwachuufiin dhufa. Oromoon si qabu irreen isaa cimaadha, garaan koo danda'ee eessaan sirraa hafa? Walloonis dhaqee raqee ijoollee warqituu warra diina raasu akka bubbeetitti. Seenaa warra Walloo Harxummee fi Jiillee seeraan na barsiisan akka hundeetitti. Diinni isiniif diina, anaafillee diina. Miidhama keessantu onnee koo gugguba. Madaan keessan kiyya, kiyyallee keessan. Yoo isin dhukkube anallee dhukkuba. Yoo isin gammaddan anilleen gammada. Yoo isinitti tole anattilleen tola. Wanti isinii hin taane Oromoon hin ta'u. Nuti homaa hin qabnu jedheen waliin ala. Jimmaa Abbaa Jifaar, biyya sanyii mootii buna biqilchita, maaltu sirraa hafa? Keessummaa kee ta'uuf qophii xumureera, jila koo qabadheen keessummaawee dhufa. Buna Liimmuu Saaqqaa, buna Liimmuu Koossaa, buna Dambii Calloo daawwachuun barbaada. Liimmuu Shaayiif Manchoon naanna'ee deebi'ee Jimmaa fi Aggaaroon tura jedhee yaada. Isin warra muree alagaafuu laatu Oromtichaaf laadhaa kennaafii qoodasaa. Kan si keessa turee jiraachuu barbaadu tasumallee ta'ee hin shakku boodasaa. Iluu Abbaa Booraa, biyya Caalii Shonoo, biyya Abbaa Gammachiis dhageettiin si beeka. Fincaa'aa Soorii fi yaa laga Dhedheessaa dhiyeenya kanatti dhufeetiin si arga. Magaalaa Mandii fi magaalaa Baddallee dhiyeenya kanatti dhufeetiin si laala. Yookaan takka bulee, yookaan lama bulee, yookaan sadi bulee, afur bulee gala. Gujii koo si arguuf beellamadhee jira, inni beellamate beellamarraa nafu. Biyya warqeen margu akka marqaatitti an keessummaa keeti 15 dhufu. Dachee Rabbiin guddaan uumamaan badhaase, Awaaxaa fi Mormor daawwaa dhalanni kee, loon kee baddaa gala akka qeerransaatti dhadhaa qofa nyaatee jiraata namni kee. Sirna Gadaan qofaan wal bulchan naan jedha. Hamataan fageenya taa'ee si hamatu. Ulaagaa jalqabaa safuu beekuu qaba inni siin soddoomuuf durba tee kadhatu. Galatoomaa.